Ilmiin halaqaan ilmiyyaan biyya keenyaa kun xawwaramuu qaba. Akkamitti deemuu qaba? Waraqaa akkamiin deemuu qaba? Kanarratti wal mar'atuu qabna moo hin qabnu? Dubbiinii fi gabri gabaa baggaarii jedhan. Dirqama fatwaan abbaa irraa baatu laallachuu qabna. Halqama kana akkamitti guddifnee akka biyya ambaa goona? Akkuma duriititti hafna moo biyya teenya kana xawwarrachuun waajiba keenya? Kanarratti wal mari'atuu qabna. Hayawaanummaasi saremmaan beekuu fi kan mu'allamaa ta'eef kun wal qixxaaha wal hin qixxaahu. Warri mawqi'a ufii addatti banatee social media ufii addatti banatee jedhe nuhi awwalan nu olomaan Oromiyaa amma hin qabnu. Akka kennisaa haa taanu jam'aa kenna. Injaaznaan idaaraa ka hay'aa maali jedhanii mul'isuu qaban jaanib al-idaari. Lammeessoo nashaat al-meydaani bakka amma isaan reefitti akeekan kun nashaan akkana tartiibatti wanta katame al-jaanib al-idaari wa nashaat al-meydaani kana hojjannee kana hojjannee jettanii unwaana itti gootanii ibsuu qabdan. Sadeessoo mu'tamara ta'e san irratti ما هي عناوين المؤتمرات وما هي القضايا التي نوقشت وما هي النتائج التي نتجت أمس مؤتمر دسيتس مع الأين يتملي مؤتمر سنرت مال تناقشمي توصيات أجرت قدامي مالي مالين بيو إن بين ربيسو قضايا وهي تناقشمتن قضايا ناقشم سني ملماني مال رت والتاني قرار مالين باني جتشو إبسو قبضة مالي في كنرت الجنات بناء على ذلك أنجزنا هذا وأمامنا خطة كايو قبل قضايا ندور جرتولي كنا قضايا إداري كيستن ميداري فتن قضايا علمية مسائل تندور ناقشتن اللي تم الاتفاق عليه أنجزت وتوسيان قول أمبي نفذت جتني نو قبتني إيه كان أمو بعد كان بيكني أكو مشين كان رجلان قضايا أرئيس ندور جرتولي تنا قضايا كان اللي تكتكم في النت أقسم أكما مؤتمر تنا رت ناقشني توصية اللي نقول أمي لجنة اللي كونمي أسر رابانا كان بناء سنرت توقبة جزاكم الله خير الجزاء نمري هو دلقة دلقة سمت وأنا مع إنجاز كيس سنتيو حاجة ندبس يعني ندلين جتشو مت نمري هو ملازم نسيت معنا أن قد أنجزت جتشو كمالك ربيتي وأن إنجاز قوتني ملاحظة ملأتملي وتوسي وان دلقة ديو ملاحظة ملأتو جتشو أكبيتني في الإفما السلام عليكم. Wanni guutuun guutuun kama Rabbiiti. Laakiin muddaa gabaabduu tana keessatti, imkaaniyyaa gabaabduu tana keessatti, zamana akkana jiru keessatti kanuma nuu dhiyeessuun waan guddaa jedhee ilaala ani. Waan guddaa jedhee ilaala. Bakkeen mulaahazaan jirtullee ittuma geeffatan. Kun immoo waan gaarii akka kiyyatti immoo ani gaarii jedhaa nuu dabalanii itti deemanii nuu dabalanii kanumaa nuu godhuunuu kunuu waan dur hin jirre Haguma majlifni assasameeyyu majlifni guddaan kun ka feederaalaa kun amma nama liqaanbarii torbarra jira akka ani kudhanirra jira akka ani beekutti waytii maraa keessa jira ka duraa waytaa Muhammad Saanii Habiiffaa malee wayta achii asi waan haganaa hay'an kibaara ulamaa illee hin goone majlifni illee hin goone kana godhuun ni'imaa guddaadha jedha hin galatoonfannaa ka mulaahazaa uumamaa mulaahazaan ima jiraata. Wanni mulaahazaa hin qabne hin jirtu, mulaahazaan ima jiraata, hin guuttatanii, hin guuttattanillee jedhaa kanumatti dhaabaani. Abdulgaffaar Qaasim Waadooti, Shaashamanee irraayi. Barreessaa koree fatwaa magaalaa Shaashamaniiti. Karoora nuuf doktorri dhiyeessan irratti koree irraa bakka bu'anii baay'ee gaarii wanni namni naan dura jedhee irra hin deebi'u. Gaariidha jedheeti kan fudhu maaliidhaafuu wanni assasame jedhanii nuu himanis mutamaroonni dhaabatan dhaabne jedhanii nuu himanis fatwaan bakkaatti godhamte jedhanii nuu himanis raawwiidha kan nuu himan waan ta'eef wantolee raawwatame keessatti qabatamni yookaan viidiyoo wanni tokko tokko wanni qabatama nu godhu yoo moggaa sanitti illee hin jiraanne hamma dhagayetti gaarii jedhee itti gammade an. Maaliidhaafuu asiin dura caqasaan turre waan akkana akka amma sheeyni asii jedhan kana waan hin turre waan qara hin jirre amma nu argame waan ta'eef waan nu argame kana irratti jalqaba haa galatoomanii baay'ee gaarii jedha. Wantoolee nuu guuttamuu qabullee mana keessaallee mashaayikni keenna kubaraa'ni tuqanii jiranii. Karoorri Karoorri koree kanaaf osuu jiraate yoo jiraates osuu dhageenne gaarii ture. Dursa karoorarraa namni taqaariira dhiyeessa. Karoora kaawwanneerra. Dursa silaa koree kanaaf karoorri jira waan jedhu an akka mataa kiyyatti hin hubanne. Karoora san irratti dhaabatamee taqriirri ka dhiyaatu. Koree kanallee madaaluuf ka danda'u kun amma tamarri dhufe kuni mana marii koree kanaati jedheeti ka hubadhu. Osoo karoorri waggaa kaayamee beeknee jiraatee karoora sanirraa kana raawwanne kana raawwanne ka jedhu taqriirri nu dhiyaata. Garuu yoo an dhaga'uu dhabe hin beeku. Osuu yoo karoorri hin jiraanne ta'e osuu jiraate baay'ee gaarii jedheetti amana. Ka biraa ammoo kunniin koree fatwaa udwii keessan ta'an yookaan mana marii keessan ta'anidha. Ummanni gugurdaan maaliif nu waaman jedhaa dhufu kuni taqaariira mataa isaanii ka achiin raawwatan. Jalqaba karoorri kaayamee kana kana raawwadhaa jedhee koree isin jala jiru kanaaf gadi bu'ee yoo jiraate isaan illee karoora san qabatanii waan raawwatan. Taqaariira san ka qabatan qabatanii dursa keessan dhageeffatanii ka'aniit ka warri isin jalaa kunniinis gudina irra jiranirra maal akka raawwatanii jiran, fatwaa maal akka geegessanii jiran, ummata hagam akka mari'achiisanii jiran, taqaariira mataa isaanii namuu dhiyeessuuf silaa taa'ee akka isin caqasu kanan namuu dhiyeessa. Yoo kana gama garraa wal ga'ee jalanaa ol dhufee wanni raawwata kun deemuu dadha'a malee isinuma qofa dhufee dhufanne dhufnee dhageeffachuuni dalagaa yookaan galma hin geessu waan ta'eef osu karoorri keessan ka waliigala ka nu gabbu'u jiraate koreen fatwaa nu jala jirtan kana raawwadha keenna ammoo ka waliigala kana ka jedhu osoo as keessa jiraate koree kanas madaaluuf waan nu dhiyeessan taqriirri sirrii sirrii mijachuuf jalqaba karoorri osoo jiraate yoo hin jiraate ammoo dhiifama naa gootanii yoo hin jiraannes ammoo osoo argame gaarii jedhee yaada. Jazaakumullahu khayran wani nuu dhiyaate yushkar wa yuqaddar. Waanuma diqqishuu isii malee har'a ahammiin nuti waan kanaaf deemna jennee dhufne. Waan shi'aara jalatti jenne kana malee waan biraatii miti taqriirrii illee khuxxaan istiraatiijiyyaa guutuu qabna. Khamsiyyallee ni qabna. Sanawiyyallee ni qabna. Khuxxaan asin durallee kennamaa ture. Khuxxaa kanarratti dhaabbannee furuu'a keenna hanga har'aatti asiis hin geeffamne. Waan amma isin jedhu kana amata amataan furuu'a ijaarataa jirra. Ijaaratnee hin geeffamne haga ammaa. Nuu miti majlisnuyyuu akka jiru ni beektan isin. Ee akkasiimi? Waan reef kana asii sheeyni jedhan sani taqriirri warri hey'aa warri furuu'arra jiru ol haa galchuu ka jedhan suni maktabaayyuu qabani akkuma Itoophiyaatittuu warri maktabaayyuu qabaatee waan adda addaa tahe Allahu a'lam Oromiyaa ta'uu ni mala akka Itoophiyaatittuu nuti juhdal muqilli sagantaa khuxxaa sanawiyyaa amata sadiif adda addaan baafnee tokkocha tanfiida godhuu hin dandeenye naadira malee sababni maaddii kanarra dhaabbannee Fikraan tokko nuu dhufe. Koreen keenna ka wilaayaatarra jiru, ka muhaafadaatarra jiru, ka mudiriyaatirra jiru akka majlisni baasii warra ufiitirraa barbaadu isaan irraa barbaadna jechuu mataa keessaa gad dhufu tokko. Maaliif hojii keenya adeemsifatuuf? Fakkeenyaaf warri Harargee baasiin keessan qarshii 100,000 fiduu qabdan jennee warri Arsii hagana fiduu qabdan warri haganaa fiduu qabdan li'annahu yoo achii tagdiyyaa ol godhame malee asii tagdiyyaa gadi godhamuu hin danda'amu. Yoo achii tagdiyyaa ol godhame malee asirra wanni tagdiyyaa gadi godhu hin jiru. Wanni asii gadi kenninu hin jiru yoo achii nutti ol dhufe malee hawaasni isin jala jira nu jala hin jiru. Nuti isin uf jalaa qabna malee hawaasa uf jalaa hin qabnu. Yaada hanganaattu nutti dhagahamaa ture. Miizaaniyyaan dhugama hin jirtu akkuma jedhani. Wanni miizaaniyyaa jedhamu nu bira hin jiru. Miizaaniyyaa tana amma haa galatoomanii heey'an federaalaa nuti wanni kun hajjiin dura dhaabbatudha mu'tamarri kun. Eegasii hajjiin duuba muharramiin bulii 15tti dhaabna jennee murteessine. Eegasii awwal rabi'al awwaliin buufna jennee murteessine. Kana hunda dabarfamee dabarfamee har'a ka gaheef karoorri wanni tokko harkaa hin qabnu. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu jedhani. Kaanuu beekaa haa barakatanii haa galatoomanii doktorri keenna mana kanalleef mustashaara Doktor Jeeyilaan mana oliitiif itti gaafatamaadha. Mana kana natu ijaaruu qaba jedhanii miizaaniyyaa isaanii ka federaalaa nuu dabarsanii har'a wal gahuu dandeenye. Miizaaniyyaa isaanii ka federaalaa nu dabarsanii as gahuu dandeenye. Anaa fi Dr. Kamaal illee karaa kana yoo deemnu, birri karaan deemnu, birri bootaa tanaan dhufnu, birri maalii eessa namni fuudha, bootaa biraa jiraatee as dhufuun ni jabaata, ni beeytan. Wanni taqaariiraa injaazaata idaarii, injaazaata maalii, mujarrada ixaalaati maal goone jechuuf malee waanuma jirus maktaba mudiirii qabna. Mudiira maktabaa hin qabna, Sheekh Yaquub waan kana malee homaan hojjetu maktaba idaarii kennati. Kulla waaridaata, kulli saadiraata, kulli ni katabama. Maktaba agartanii waan agartanii itti barreeffamullee ni qabna. Laakiin haasawuma ofitti dheeressine jechaaf ofirraa gabaabsine. Har'a katabuu malee dhabuuni dhugaadha. Hin katabamne har'a. Taqriirri irtijaalidha. Taqaariira keessatti waan muhimmii dhiise hedduu isitti haa himu amma eeganaatti kaaftan. Nuti akka olomaa Oromiyaatti federaalluu mee nu tura haa dhaabbatu hin laalla. Akka olomaa Oromiyaatti warri mawqi'a ufii addatti banatee, sooshaal miidiyaa ufii addatti banatee jedhe nuhi awwalaan nu olomaan Oromiyaa amma hin qabna. Inxilaaqaa achi homu nu hafne banannee jirra. Waa hunda qopheeffannee jirra, miidiyaan keenna wanni hunduu qophaa'ee jira. Deemu achi homu nu hafne. Deemuuf waan nu xiqqishuu nu barbaachisa. Nama tokko lama miizaaniyyaataaf kaameraa tokko jala keennee gad inxilaaqa godhuu qofan nu hafe. Laakiin kaameraan qarshii 300,000, 300,000, 400,000, maaliin kuma hagasi mee maalitu waan san fidetu nu cinqa. Asuma keessa irraa namoonni tokko tokko waan akkasii nuti amma yoo wanni keenya seentanii ilaaluu barbaaddan, mawqi'a keenya seentanii ilaaluu barbaaddan, mawqi'ni keenya jaahiza har'a tana wanni hin barbaachisa, har'a tana yoo barbaaddan waan irratti yaanu hunda ni qabna. Kun jechuun nuti fadaa'a keessa gayyaanee jirra. Laakiin fadaa'a yaane kana keessatti harki keenya qullaadha. Akkas taane tanallee nu beeka. Lammata, walloonni amma isinii katabne hunoo maxwiyyaata amma barreessine tana juhudal muqilliidha. Namni keenya kun harkatti waan biraa kitaaba katabnee sila allafnee isinii kennina. Kitaabni allafamillee ni jira. Waa'ee hudaa irratti, waa'ee mawdu'a kaan irratti kan hunda isinii qooduu hin dadhabne. Maaliin qoodamnatu nu dhibe? Kanallee akkasiin nu beeka. Taqxiixal mustaqbalin ni qabna. Tafsiila mawaadii'a maa godhuu ka dhabanii ka jedhan kana, mawdu'aanni ka asirratti jedhame kuni, warroonni mawdu'aata kennameef kun guutuun itti bilbilamee mawdu'a akkana qabda jedhanii, waan akkanarraa haasofta, bakka akkanaa haasofta, daqiiqaa hagana haasofta jedhanii itti himamee jira. Namoonni kunniin kenname. Ormoonni biraa olomaa'ni kan kennameef kan dhufutu jira. Mu'allaqtoota. Namoota as jiru kana keessa qalla man laa yatahaddasu insha Allah fi hadha al-mu'tamar. Laakiin maa irratti ta'liiqa godha malee mawdu'aata miti. Warri mawdu'aata awwalaan itti himne biraan geenne, torbaaniin dura bira geenne. Ka torbaanii miti, ji'a shaniin dura bira ga'ee jira. Kana warri hin beeytani, warri mawdu'aata qaban guutuun isaanii. Biraan geenne mawdu'aata. Amma warri dhufe kun immoo warri waan san hin dhagahin, fakkeenyaaf Sheekh Muhammad Asaboot, nuti akka seeratti Sheekh Muhammad Asaboot yaamuu hin qabnu. Iqliima Oromiyaati, isaan iqliima federaalaa jala oolani. Laakiin dayfa sharafiin nu haa ta'u jenneet Sheekh Muhammad Asabooti waammanni. Sheekh Abdallaa, Sheekh Jamaal Abdallaa Araattanyaadhaa waammanni dayfa sharafi. Oromiyaa keessa waan jiraniif, Oromollee waan tahaniif, waan huduudni illee nu haa haddadu, wanni seerallee nu haa dhoorgu, seerri akka iqliima Oromiyaatti Oromiyaa malee nuti waan biraa dubbatuu hin qabnu. Laakiin jarri kun olomaa keenya, namoota gurdaa keenyaati, dayfa sharafiin dhufuu qaban jennee finne. Ammallee isaan dayfa sharafi. Lammata, olomaani keenya ka amma as dhufan kuni hedduu isaanii manaadiiba jira, abra majlisaatiin manduuba qabna. Manduubni majlisni qabu kuni huwal mas'uulu anil wilaayaat, wilaayaata hundarraa. Nuti abra isaatiin eenyutu malaa olomaa irraa hin beeynu, nuti olomaani kamtu mala osoo beeynuyyu, ka abbaan maraxatee, ka gandi maraxatee, ka biyyi nuu taha jedhu malee ka nuu taha jedhu hin ta'u. Olomaa olomaani Wallaggaa eenyunni jechuu Sheekh Sa'iidiin gaafanna. Sheekh Sa'iid duyyuu itti gaafatamaa warra Wallaggaati. Olomaani Harargee eenyu jechuu Sheekh Jamaaliin gaafanna. Isaantu ebalu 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 haa waamamu, ebalutu olomaa wanni jechuu qabna. Olomaa Baalellee Sheekh Khaliiltu jira. Khaliiliin gaafanna. Maaltu jira? Olomaani Arsilee hunda isaaniitu akkanaani. Boota hundaafu. Olomaana kana gidee walitti qabnee jennu, hedduun olomaa har'a nuti aadaafni keenna waan kana illee ni beeytan, waan ala kana yaa'u illee ni beeytan. Hedduu mawdu'aata nama hunda biraan hin geenne dhugama. Warri hin dhagahin akkas jedha, ka dhagahe immoo dhagahee ofuma biratti gadi qabate. Kanalleef dhiifama nuu godhaa. Nama hunda birallee waan gahuu dhabneef illee ni jira. Waan nu dhooggellee isinis ni beeytan. Nuti immoo mawduu'aata warra itti barbaachisuu fi warra tokko tokkoo waan suni irratti ta'liiqa godhullee biraan geennee jirra. Akkasiin malee hundallee waan jiru hin dhabnes hundallee hin qabnus. Ta isin jettanis ni jirti. Teennallee nima jirti akkanumatti nurraa fudhadha jechaa fi dhiifama nu godhaa. Awwalan namni nu qaddame haa galatoonfatan. Waan nu hanqannirraa itti guuttannaa, waan argames karaa sirreeffannaa. Haa galatoonfamaa jenna warra nu qaddame kulli hin taqabballa waan isaan nu jiran. Ararraa asii wal eenyu jenna. Laakiin waa tokko beekuu barbaachisa akka alhamdulillah jennuuf akkuma amma ishee Abdulhakim jedhan kana dur akkam turre amma akkam taane dur akkam ta'uu turre amma eessa jirra wal haasabuu kanaa fi akkatti walitti qabamuu kanaayyuu dur qabna moo amma hin qabnu tanumarrattuu mee alhamdulillah jennee la'in shakartum la'aziidannakum yoo kanumatti shukri godhe rabbi nuu dabala kanaafuu Amma waa jammaru keessatti jirraallee nu beeka. Wanni itti amma salaataaf illee gaa wanni jarjareef maal guddatti hin kenninu. Taa Doktor Muhammad Taaj jedhes awwal Doktor Abdallaan jedhe gartee miizaaniyyaa jedhe san isaan irratti ni jawaabanii miizaaniyyaan wahiitu akka Xiqqillaa akka wanni itti hin jirtu isaantu kun warri federaalaa nu gabaasanii gabaasaa kanaa ammoo hin nu gabaasa isaaniitiin. Bakka hedduutitti isaantu nu gabaasa. Silaa nu akka iqiliim Oromiyaatitti namaa gabaafna malee malee nu hin gabaasu. Ofii tartiibni keenya nu haa tolfamu. Kana waan isinitti dabarsani dhugumatti. Maaliif amma maktaba kana dura eenyu dalagaayyuu maktabu isii asii dalagu kana ka isii yaamu kana nagamtu as taa'ee isii dalaga maktaba kana keessatti. Isaan mee isin hamee nama dalagu. Warri du'aa taallee qismiin du'aa taallee addine bara. Sheekh Sa'iidiif warri kun warri du'aa taate. Warri akka hee'aa ulamaa asitti as keessa taa'ee maktaba kana keessa taa'ee isinii dalagaa jiru. Ka tartiiba kana godhee isin waamaa jiru anaaf isaani. Harki lamaan kun ummata guddaa kana kidmaa isaa hagamtee akka danda'u ta'a. Akka isaan nu qabnu akka isaan ganaa bahsii kullii seenuu qabna. Waan nu rakkise akka ishee Muusaan ganama jedhan mashaakila keenya qopheessinee manni qaasha goona jennee waan kullii tolchinee waan keessaa tokko bahuu hin qabne kun kunni qopheeffaa qabdi. Harka qal'ina illee hin qabne. Harka qal'ina illee wanti geesse bakkuma amma reefi dubbatamu kana miizaaniyyaan in tasalu an shaa wala laa tasalu an shaa in tubda lakum tasukum. لكن البلاء موكل بالمنطق هذا أنسب ممكن ما دام أنتم سألتوا لابد أنكم تدعم لهذا المكتب miizaaniyyaa gadi baa jirtu amma isintu da'amii godha jabaadha nama kana isin keenne ta'ee nu haasabuudhaaf qophinna qabna waa gaaf isin harki keessa dhira ta'e amma lammata ammoo ka maktaba keenyas gartee ishee Abdul Gaffaar jedhan silaa gartee isin warra dhufellee haasabattanii taqriibaan kulli nu kennuu qabdan ka jedhani isaan nu aan jee maktaba isaanitti kullitti jimmatti ziyaarree haratti ziyaarree Arsitti lamaanitti ziyaarree ofii achitti mee maal jettan jechuun maktabummaan kunuu nu ijaaramee nu qopheeffamee hin jiru. Irra maktabni xiqqoo warra karoora qabu warra harar gizee haadisaan rakkoon habaashaa dhufte san jimma teennee halkan bullee eessi bakki sunii bakkee sunii maal jedhamti sabaroo sabaroo bullee Allah gafillahu Sheekh Ahmad fa'allee nu wajjin jiranni galgala irraa qabnee ganama mushkilaa tana akkamitti dhaabbana jennee mana nu hallan jira sidha kan kanatti amma wanni akkatti isin goofe beektu hundee tadhiine halkan wajjin bullee waan dandeenye wallaa qisna jechuudha. Mas'uuliyyaan nurra jirtu waan guddoo guddoo ishee itti nu raffifne ta hudfutee lama qabannee rafnuu miti. Ta akka gaafa jimmaa sanitti waliin teennee wal naaqisne mutamara kennin beektan gisee anjaa qabnu hashaashamannee teenne galgala irraa qabnee akka siyaasan gammada afaa keessa jiran. Nama hedduu Sheekh Abdullatiifaa namni yaadadhu amma eessa jira Sheekh Abdullatiifaa. Sheekh Ahmad faan jiraniif kaan hin beeku Sheekh Mustafaa jirtu ganama irraa qabnee haga galgalaatitti kunnaa nunaaqisu mashaakil almasaa'il kan hundaa aanjatu akkas mara haa ta'u garuu ammoo tartiibni jiru tartiiba bareedaa. Haqiiqatti wanni ani dubbadhu kun muhaadaraa miti. Haasawa jechuu hin dandeettan. Muhaadaraa jechuuf hadiisaaf qur'aana isinitti himutti kan isin himaa ooltani. Laakiin as keessa waan tokko tokko argachuudhaaf waan wal yaadachiifnu yoo taate malee. Mawduun ani isin wajjin haasa'u hedduu waa sadi jalatti hallanyaawa. Kan duraa odumaa isin beeytanu fazakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin jaa. Lamhaa an fadli ulamaa. Ulamaa kan Rabbiin akka gaaritti faarse, guddise, ba'da anbiyoota isaatii isa faarse, bareechise. Fadli isaallee kitaaba ofii keessatti dubbate. Ergamaan Rabbiillee akkuma san faarsanii dubbatanii maali sila haalli ulamaa kuni maal qabanii kana Rabbiillee isaan faarsee Rabbi irraa lafallee faaruu guddoo argatanii ergamaa Rabbi irraallee faaruu guddaa argatan kun maaltu duuba jira jechuu naa dhageeffattan moo naan dhageeffanne kana malee fadli ulamaa kana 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 jechaadhaaf hin fidu San jechaaf diqqoo lamhaa basiixaa wama isin yaadachiiftan akka fadlii keessan isin beektanii fi isinii dubbisuu fi Rabbiin gartee faarsee ulamaa'a kana akka hamaa faarse bakka heddutti fi qawlii azza wa jalla innamaa yaksha Allaaha min ibaadihi al ulamaa Akkana jedhee faarse Rabbiin maa faarseefi waan yookaan isin namaa fassartanii xullaaba keessanii qaraasiftanii sheekonni kan gurguddaan nutu darasa isaaniitti nu qaraasiftan jechuudha. Isatu Rabbi irra beeka. Kanaaf irra akshaa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan qofa ana akshaakum lillaah wa atqaakum hin jenne gaafa rahaxiin kuuwwan sadiin wal geettee akka rasuula kana ta'uu nu barbaachisa jedhanii kun ani aslimaa sooma gidduu soomaa kun hin fuudhu kun foon hin nyaadhu jedha san irratti ana akshaakum lillaah akkuma san ergama rabbitti namni aanutti isin jechaadha nufi jechaa ulamaa kanaaf innamaa yaksha allaha min ubaadihi al ulamaa jedhe ayaa ibaa keessatti rabbiin maal jedheen قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون waliin fakkaatan dhugumatti dhugaa namni beekuu fi namni hin beekne waliin qixxaahuun dhugaa dhugaa rabbii kennaati ilma aadam ka rabbiin ulfeessee walaqad karramnaa banii aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri jedhan dhiisaati hayawaanummaasi saremmaan beekuu fi kabat mu'allamaa ta'eef kun wal qixxaaha wal hin qixxaahu. Kun saydii yoo inni qabe halaala kun halaalummaa itti argatu jechuudha. Keessa isinii baha akkuma san Rabbiin gara ibaaditti illee dubbatee fadli ulamaa innamaa yaksha Allaha min ibaadihi al ulamaa jedhe Rabbi kan dubbate. Kun waan isin beektan guddaa keessa isin hin deemu. Irra akhiiratti kan isinii cufuu rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam bushraa wahii dubbatan rasuulli keenya ayaan takkitti yarfa Allahu alladhiina aamanu والذين أوتوا العلم منكم درجات يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات درجات كان قدر إيه ربي يوبيك بل بان بيجو بر علماء بان فوق قرتي قالوا بين كان أخيرا Beekaan isinii gabaabsee beeytu gaa fadli ulamaa odoo dubbatame akkuma isinii beeytan waan guddaa keessa deemuu nuuf barbaachisu hin qabu jechaa hojjeta. Tahsiil alhaasil. Kaman yahmilu tamran ila ahli madiina haja itti qabu. أو يحمل قهوة إلى أهل الحرر وجمة بلا bilatti waliin dubbatamu kanaaf irraa isinii gabaabse. Akhiiran takkittiin irraa isin dubbadhu fadli ulamaa irraa bushraa guddoo dubbate rasuuli keenya alaihi sallallahu alaihi wasallam. Bushraa kabiira lakum yaa ayyuha ulamaa. والبعض الآخر يتحدث اتركوا لنا أعطونا أعذاركم شوية البشرى الكبيرة الذي زف إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات ربي وسلامه عليه maal jedhan العلماء إن العلماء ورثة الأنبياء tuni wanni geettu jirtiire إن العلماء ورثة الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما يورثوا إيش دي علما والإنسان الإنسان علمي مالي دينارا في درهما متي Isiin tuni bushraa guddoo wayii tana olitti fadliin jirtu jirti hin jirtu natti fakkaata. Odoo Arabiin illee isin qara illee sila Arabiin bareeddi irra bareedaa natti fakkaata. Laakiin garii sheekota asli maaliif isin Araba nutti dubbattan akka waan Oromoon beekne nu ganiiti. Isin Oromoon beektan nu hin sheekonni garii. Maqaa dhoon hin jabaata. Kanaaf isin qaree Arabiidha Oromoodhaan isin qaree. إن الأنبياء لا تورث أموال وإنما يتصدق والذي يورث عليهم يورث منه العلم من الوارث ما الوارث لذلك؟ ما جوامع أبي ميري؟ العلماء أنتم. فضل كان أولتها في جرا جركينا إيغا أكاتي تكين قباب فينا إسني دبت. أختم لكم قول علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ماذا قال علي رضي الله عنه؟ كفى بالعلم شرفا شرفا كفى بالعلم شرفا أن يدعيه من لا يحسنه. كفى للعلم شرفا أن يدعيه من لا يحسنه ويفرح إذا نسب إليه. وكفى بالجهل ذما أن يتبرأ منه من هو فيه، هو في الجهل، لكنه لو قلت له أنت جاهل إلا لا جاهل نجت دل رسل أو شكين كبو ودواتي أمو عالم يتين يفرح حتى لو لم يكن من أهل العلم. وكفى هذا. وبعد هذه اللمحة البسيطة فإليكم ما عليكم أيها العلماء من المسؤولية الكبرى العظمى من باب الجرم بالجرم. لماذا هذا الفضل العظيم الذي سبق ذكره هي اللمحة، وليس كل ما ورد وليس كل ما ورد لهذا الفضل للعلماء. ولماذا هذا الفضل لكم يا أيها العلماء؟ فإليكم ذلك في المطلب الثاني. مطلب أولا الراقبة بسيسيني بيت وقت لك سبنا ججا كوان اسم برجرو علماء أني ربي أكهمت فارسي أكيس فارسي فارسيني يا رب ورك أنا رجل يا رب ورك فارس كيسن أولشي ور الرجال تل كيسن أولشي. لكن فضل ما كانوا علماء ربي أكت فارسي جتشون. لماذا العلماء هم حقيقة قادة الأمم في كل زمان ومكان وفي كل بلدان العالم كله، لأنهم لب المجتمع وكيارهم، اختارهم الله لحمل الرسالة من الله، لأن الله تعالى أرسل كاتم الرسالة بكل ما فيه صلاح البشر في الدنيا والآخرة، وأدى تلك الرسالة صلوات ربي وسلامه عليه إلى من بعده من الصحابة والخلفاء الراشدين ومن بعدهم، والخلفاء الراشدون أدوا إلى من بعدهم من التابعين وتابع التابعين إلى متى؟ إلى جماعة إلى متى؟ إلى أول سنة إلى أول سنة سنوتا نوته بانو أما مقارهم منا أتشرا سلسلان ديمتن نجت. نحن حامل هذه الرسالة سواء قرت اتأكدت كبجان كن أرقى ميف كان يجون. هذه الحملة حملناها هكذا سلسلان ديمت بأننا حملنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم كم بان نكون الوحيين العظيمين، كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الوحي الأول وصل إلينا من غير تبديل ولا تحريف، حرف تقودو إران كوفين غير كأنت أسجيه جيتشون. ووعد الله بحفظه، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. مقالاتك كدكين قباب سيسني دبتلو أبو أعلى المولودي رحمه الله في مقدمة كتابه في التفسير كلام عجيبات كتبت يو كمرتن قرأ وقرأ قرأ عندك يسجل كقرأ في الذكر هذا بك قرآن نكاد أتنقي كانت ترت وانجدوا. نحن نتحدى العالم بالقرآن بأنه وصل إلينا كما أنزله الله على رسوله صلى الله عليه وسلم من غير أن يزاد فيه حرف ولا ينقص منه حرف. فمن دعا أن فيه زيادة وحرف فليخرج إلى العالم بأنه اكتشف اكتشافات تفوق اكتشافات الذرة. أكيفتني؟ فليقرأ عند حافظ الجوة، يأتي بالقرآن الآن فليقرأ. أدركنا بعض الجوات في الحرم المكي، قال الراسينك قلم بحر كلمات تكتين إسابيل تكاتان إنجلت، سبحان الله كأنه يقرأ من اللوح المحفوظ. شيخ قد لبرا أو بتفتح قال قال افتح فينا بركة دوري كتاس. ثم فليذهب إلى مكتبة في غرب إفريقيا وليقابل بمصحف عثمان، وسمني عثمان بر بيت وقع ما زدت الدعوة ما أدري في مكتب المدينة صلوات ربي وسلامه عليه في داخل مسجد النبي مكتبة لا حركات عليه ولا نقط. تنين بيتنقرتيقا علماء أني مسلحة في أيام الحجاج، من هو هذا اللي نقط القرآن وحرك عليها وهذب الأحزاب وأجزاء هذه لم تكن في أيدي الرسول صلى الله عليه وسلم، لا نقطة عليها ولا حركة ولا حرف. إذا زيد عليه حرف أو نقص فيه حرف فليأتي على العالم بأنه اكتشف اكتشافات تفوق اكتشافات الذرة. من يستطيع؟ لأن الله قد وعد بحفظه. أكدت نجهجة القرآن ربي. دليلك أنا زرنا مكتب مطبع الملك فهد زيارة، بكى قرآن يتبع مكانه، جابوا لنا قرآن، قالوا لنا اكتشفوا في هذه الصفحة خطأ ورد المصحف لأجل هذا الخطأ. نحن نكون حوالي 20 أو كذا، قرأنا ولم نجد، قلنا ما وجدنا فيه أي خطأ. فإذا هو نبرات السين، كم نبرات السين؟ سديه برا تكتك سنقص نبرة سنرة. يقول أنتم ما كشفتوا الآن، المدققون حققوا وكشفوا نبرة السين هذه نقطة واحدة سين، إذا إنما نكتب هذا ثلاثة تكتت الرهافة كلاف مسلم لكل ديفة من جديد تبع ميتا. هكذا حفظ كتابنا سبحان الله. أما السنن فقد وصلت إلينا محفوظة ببركة حفاظنا وعلمائنا في الصحاح والسنن والمسانيد والمصنفات، منقهة مصفى من وجه الودائين والكذابين. أكنا وكنا بدك ذكر كلام هؤلاء وأنتم، وإن لم نكن نحن أنتم حملة هذا الكتاب وحملة هذه السنة، ولذلك عزمكم الله شأنكم. ليس هذا فحسب، سنأتي إليها. الخير كله مما يسلو عليه البشر في أيدي العلماء، علماء المسلمين لا علماء غيرهم. أما بكين نقطة وان لها كيس دبت لبن فضل علماء ربي دبته إرقام ربي اللي دبته جتشا واني أنا في ديف هي هذه النقطة. تانا أنا تقصى خير ما يعيش عليه البشر في يد العلماء، لكن ما أدري هل علمنا أو لم نعلم. كلها بيدنا، لا ادعاء بل حقيقة. ما تسمونه على الضروريات الخمسة الآن في الفقه والأصول بالنسبة لعبادات الله وتوحيده والإقرار بوحدانية الله في صفاته وأسمائه، ثم بإقرار نبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسالته وما أنزل عليه. هذه أول إيه ما يقوم به العلماء. وهل تقوم ضرورية هذه الضروريات الخمسة؟ ما هي الضروريات الخمسة؟ منها حفظ الدين. هذا بيد من؟ بيد العلماء، هم الذين يبينون للناس. هذه الدرجة الأولى. وبالنسبة لما يدعيه العالم حفظ الأمن والاستقرار والدوام، نجاها انتاو والفلنا انتاو ilmoon namaa kabajaa guddaa qabaachuu maali sun eessa jirti? Sun eenyu harka jirti? Ulamaa harka jirti. من اللي يبين؟ من قتل نفسا فكأنما قتل الناس جميعا. من يعلم هذا؟ هل العالم يعرف هذا؟ هذا استقرار ما يدعيه النفس بالنسبة لأمن الاستقرار للبلد كله بيد العلماء. إذا بين العلماء أن هذا النفس إلا ما تستحق عقابا أو قتلا، سوى هذا النفس البشرية كلها محفوظة بيد من؟ من اللي يبين؟ إذا نحن بالنسبة لإيش؟ في يد العلماء، وهم ضد الإرهاب والتطرف، ولن يوجد الأمن والاستقرار أبدا، والأمن من الخوف إلا بكم، والبعد عن الظلم والقتل والدمار إلا بالإيمان بالله. كلام ملك أرقمة: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. والرسول صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع ماذا أودع أمته؟ ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم إلى آخره كحرمة يومكم. الإسلام في القرآن أكد، والرسول صلى الله عليه وسلم في آخر حياته أكد، والعلماء تأملوا هذا، هم الذين بأيديهم حفظ الأمة من القتل والغصب وكل ما هو في النفس فيها عندهم. أما تحتاج إلينا دول العالم كلها في إقرار الأمن والسلامة. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتلوا ولم يقتلوا وبين ذلك وكان بين ذلك قواما. أكتنياتا أكتلقا أكتجراتا كل أليس في يد العلماء. مر أما قباب سيجون هدورة تجرا كان هون دايجو نتي أما اللي بيتو آخر هذه السنة دبت ممكن. نحن وزارة التعليم وأنا أمني هباك أبقى كل جنة بيتا. نحن وزارة التعليم واسلة أنبي ضرباتها في التاجم كل النور كجرا أنبي تلفتي إدارة قلت وزارة التعليم مال في جد. لا، نحن وزارة التعليم مستقلة، بل نحن أعلم الخلق. وأنا باتر العلماء نجركوني نمهن تربيكني وفتفتشون قبنا وفتبيسوا قبنا. أما كوننا وزارة التعليم أول وحي نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تعلم ما هو؟ اقرأ إلى آخره من التعليم. وأن ربي دللتو مال قلنا وأن وياده شيء مالي وأن ربي كوبا كبدني مال وعشرين تمن. والمهم أما بيرة الراء يا معشر العلماء ما ذكرته من فضلكم وما ذكرته مما عليكم شيء قليل من كثير وقطرة من بحر. رب بلا شك تقرت علماء كان أكدت فارسني أكدت جني إرجما ربي اللي أكدت جنة وأن يكون هون دينوك أجلت مناهر ككين نجرة. نحن قادات الأمم، هل نحن ندعي أننا نقود الأمم؟ وفعلا إيادان أمة تاركين جيتشا إيجابين وروني أسدرا شيكوني كين هندي الحمد لله بيكين تيوس دبينه علماء قردك إيادان إسلامات نباتشون نقان أمني كين الحمد لله قيادة غارب يقعني درسن ودين إنساني كين نافك إنساني وأبو وجين حالا إنسان كيس جراتي حالا نكيس جروي تكستاته وري أنا نبول شوف وري إنسان بولشون تكوي تاته أمتك كون على سدي دباب دبرتي رامراني على جهاز رامراني قبر ما إنسان قل أني أك إنسان شعار الدين وفي قبل أكسي سني وجه إني نتاني كان فقاوة ين كم نكدموس وين كم نقرقاس بيجين نمله ديني كان نقام منجن أرنتي أمو أسجني كيف نقود الأمة؟ رب اللي أكلوا الرحملة أمني اللي أكلوا الرحملة كبا نلّي وما أفنج جاجرة لكن كيف نقود الأمة؟ سنرف وصية حاجة سنجا إسين تبتشو كجيلا أن القيادة الآن في يد العلماء تتحقق في هذا العصر ما لم يكن لنا في تاريخ الطويل، وكنا مهمشين من قبل بل نعتبر مواطنين في الدرجة الثانية في هذا البلد، ولم نصل إلى هذه المرحلة قط. مرحلة أما كيس جرى أنتم فاتنا أم بكين Bakka amma geenne kana teenne zabanuma as aanu kana waggaa shanii jaha duratti akkatti wal geennee teennaan balbala dhaabbata kamaal hasuusitti nu eegu. Har'a nuuf aanjee bilisummaa fi hurmanni har'a nu keessa jirru biyya biyya ibaa takka silaa takka silaa qulqultuu jettu qulqulluu jettu haga teenne tageettu akka waan hin jirre ilaalan argattanii. هذا من فضل ربنا لكن ماذا نعمل وكنا مهمشين من قبل بل نعتبر مواطنين في الدرجة الثانية في هذا البلد ولا نصل إلى هذه المرحلة ولنحقق شيئا ما ولنترك أثرا جميلا رغم العقبات الموجودة أوصيكم ما يلي أوصيكم ما يلي أولا الاهتمام بتوحيد صفنا وكلمتنا والقضايا الخلاف في المسائل الاجتهادية bakki jirtu takka tana rakkoota qabnuti. Rakkoon qabnu rakkoon warri ulamaa rakkoon nu qabnu rakkoon teenne teenna. إذا صلحنا تصلح البلد dhugaa walitti mubayya. أنا منكم وأنتم مني. Ambi waan jettu rifeensa tokko adda hatatanii rifeensa tokko eesh ambara makama kan beektan isin rifeensa tokko adda hatatanii rifeensa tokko namarratti hatatanii jedhan. Nuti har'a qulqulluu waan feene waliin jenna. Yoo nu tolle biyyi hin tolti. Yoo nu banne biyyi hin baddi beeyta. Asarratti illee jira bara. صنفان إذا صلح صلحت البلد وإذا فسد فسدت البلد من هما؟ في الدرجة الأولى العلماء والثاني الأمراء jarriin kun lamaan wal qabatanii yoo deeman biyyiin tolti yoo jarriin kun lamaan wal qabatanii deeman biyyi badditti deemti beekaa isin. Nu hoo ammoo dhukkubni keenya maa inni maa maraduna walitti himnu wayya. الخلاف walii qaddaruu dhabuu walii dhagahuu dhabuu walii obsa dhabuu dhabuu mas'alaa khilaafiyyaa keessatti bakka malatti wal balleessuu anatti irraa kara jechuu kuni dhukkuba keenya tokko ta'uu beektu dhukkuba walitti himna. Amma walumaa xaa'aa kannaa keessattuu rakkoo keessa jirraa beektu isin. Odoo kun qoobii godhattee asiin achi deemaa nuun akka duritti qaxeetaa deemu. Bakka takka dhaqee dubbadhe dhiyoo tana agartee dhugatti. Waan bakka isinitti himu bakka takka dhaqee dubbanne. Khilaafaa ta'u itti jiru. Khilaafaa walitti khilaafa sanas tolche jedhee dhaqe. Shee Jamaali wajjin deemne. Bara sheekonni yoo jalatti bara rakkoo gara keessanii shakkina gara ibaati. Dullaan har'a sin kaayina gara ibaati bakka hin beeka hin dubbadhu ati. Mata masii waliin qabuu dadhabne. Akira bara jedhu kun tokko qoobii godhatee xiqqoo akkasuma taa'e kalimaan takkitti hin jecha gale. Nu ufii wal nama nu bulchaa baranne malee nama nu bulchuu irraa hin baranne. Rakkoon teenne tana wal kallafuuf haa dhiifnu. Yoo namni tokko nurraa waan tokko jedhame nu asaa'uu keessatti ليس لأننا أفضل منكم namni martuu waan itti tolu qaba. Akka kennisaa haa taanu jamaa kenna. النحل له رئيس ملكة وله مهندسين ومنهم من تكسس في جلب الزهور ومنهم من تكسس بجلب الماء ومنهم حارس زبنيا زبنيا كبك بلتا يو إنه وان بدأ يسير عرو دولة متكاملة برك النف كون كزهرة بتشافو رجل كون أمو كبشان في دجلك مش بيتن أكس هاتانو كلين كين ولي رفض أوامر رفض أنه وجين هادمنو tokko rakkoon teenne tana rakkoo teenne kun dubbiin silaa dheeraadha amma gartanii irsi tara lammanni reefi kana malee jumaa jamaan dubbate عدم التسرع في الفتوى في النوازل نوازل اللي قرين ما نجرين وقت نوازل argamti amma dhiyoo tana gartee waa hedduu argama wal tashaawura haa taanu wali tolte wasaa'ila kana wal arguu dandeenya kunillee waan tokko wal dhaaban nurra ammallee irra tanallee ganama guddaa irraa dabbatame hawaasni guddoo jira akka itti wal mari'an wannummaan ulamaanni kun ara tartiiba godhamee fuyyuu hawaasisa haaroo argamtutti yaada walii dabarsinee yaada tokko wal dabarsu. توحيد الفتوى اللي سنو كيس ترتي إردبرا تطوير ذاتنا ذاتتين اللي بر جبيستو النور ifa manaa godha dhugaa dubbadhe yoo balleessan irra tara Ulamaanni keenya ka halka akka durti jiraachuu qaban. Tennee dhuguma ulamaanni namni isaanirra fayyade hin jiru. Nahnu min zar'ihim tokko nu beeka. Nullee bara akkuma isin teettan kana cittooynee as cittooynee ulamaa asii irraa fuunee deemnee deemne maletti akkanaan nama keenya ala bararee deemee miti. Akka ulamaa keennaa nama naffa'e jiru jechuu hin dandeenyu. Warri ulamaa keennarraa asii baratee deeme ka ala deeme misaalaaf yoo dubbanne Sheek Amin Karroo hin beektan eegas deebi waan achitti masha Allah gadi hore. Sheek Muhammad Ali hin beektan Sheek Muhammad Ali Adam Kadoo Walloo. Doktor Abdushakuur hin beektan. Ulamaani kun ulamaa aalamiyyi misaal isin godhe nama adii jaabaraa kun. Warri kun warra asitti halqatti baratee asii deeme. Nama halqatti barate baree bara achitti waa fayyadachuu hin danda'u beektani. Anaa sheekni sheek Zoyid irratti qaraaneet eegu waa xiqqoo tolfanne kaanee achi deemnee dabalan. Ulamaani keenya lahum fadl tuqamuu qaban. Aljaami'aat al'uula ulamaani keenya. Bal yafuquuna aljaami'aat al'aalamiyya. Laakiin uf jabeessuu qabna ammallee uf dabaluu qabna. Taxawwura of godhuun keenya waa hedduun nu barbaachisa. Halqaan ilmi waan dur keessa hin jirre lugaa arabiitii irratti wal leenjisuun akka jabatti barbaachisaa jira. Matni dur qaramaa hin jirre waan hin qaramne kun dabaluun nu barbaachisaa jira. Kana kun irratti wal gargaaruu nu barbaachisa. Lakki maa xobiruu naa agariin nama taxwira keessatti hin ajabnu. Laa amma ijoolleen alhamdulillah isaa itti jirti gartee halaqaa ta'e hedduu shee jaa shee Habiib dowri guddaa keessaa qabanii waa hedduu barsiisa. Kunis waan nu barbaachisuuf xobbaruun keenya waan nama waan tokko tokko yookiin beekin ergamaan rabbi makka taa'ee أي البلد أولى لهجرة أصحابه أن وضواه انتهن يعرفون في السياسة رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة في في في, في الحديبية وان أبي بكر في عمرهم بيكن سياسة أدى جانب إنساني هي فتاته كذا جري قرت منا إذا هرب تردون لنا وإذا جاء هارب إلينا لا نردكم عمر ترد لله من بيت من دولتين من هذا توافق في السياسة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بد أن نعرف هذا الشيء ما يجري في بيننا يو كان رأي فيدان تهن طلابني كان أرأكم رأي في كلمة دبتن شيخ جوجيلي كان رأى أفكاره فلانيت أزات هاجر أما قرت أمتك دكوا قبل كنا yaada tokko tokko alatti yaa'uun fidanii nu rakkisuu keessatti ammaa rakkoo qabna. Shabaabni keenya kas jere keessa jiraatan illee os jiraatan illee nu hin beekan. As keessa jiraachuu rabbi beekise. Shabaabni keenya tokko tokko akka tokko hundatti yaada alatti deemuun biyyi teenya nagaa beektutti ahzaab wahii hin qabnu. Hatta suufiyaa nastati an natafaham ma'ahum. Obboleeyyan keenya ka suufiyaa hin lollaani. Sheekh Abdulhakiim maal jettan isin? Waan irraa itti qabnu qabnaa nuti. Kitaabni keenya tokkicha, wahyiin tokkicha, wahyiin lachuu tokkicha, qiblaan tokkicha, salaa tokkicha, masaa'ila far'iyyatti wal dhabna Sheekh Abdulhakiim. Wal dhabna. Sheekni tokko guddaan tokko isaan fa'aa kunu. Nu suufiyaa wal dhabiitii hin qabnu wajjin deemna suufiyaa haqarratti. ألسنا كلنا نقرأ كتاب اسمه إحياء علوم الدين للغزالي قرآن جر وان عندك تخبط إمام الخطيب علق على حديثه وخرج كل شيء نأخذ فيه ما يفيد ونترك ما لا يفيد كل ما بدأ kanas gartee of raaja'uu qabna. Obboleeyyan keenya wajjin tafaahuma taana warra suufii jedhee yookaan of raaja'uu barbaadu nu tokkichaa ummata tokkichaa as deebi'aa waan balleesse nutti himaa waan dhiisin waan kaani wal gaafanna jechaa ni jira. Takkittiin ammallee shanaffaani as-saraaha raha jetti biyyi. As-saraaha raha jetti. Dhibdee keenya takka takka dubbanne hin badooma. Ashii Ahmad illee Sheekh Hussein isin jaalladha bar isaan. Baay'ee isaan jaalladha. Saraa dubbiin isaanii abbaan jaalladha jalatti cabsani. Asaraa haraa miti. Nummaan kun gizee gaarii madaalisaa wal qonna. Nummaan ulamaa kuni fi ba'di al-ahyaan nuqassimu bil madaaris. هذا حلقات ما يدري ما يدري حوله من العالم وهذا جاء من الخارج أصاب شهادة الورقة بس ما يدري شيء ما عنده علم Kanaaf wal qoodaa jirra bara numma nu gisee garii. Isheen immoo isin kun tuqtaa jiran dhiisi waan akkasiin dubbatin jedhanii. Hin balleesse ishee kan isaa wali gala. Waan jiru hin jiraame. Waan akkana haa dhiifnu nahnu fi saffin waahid. Akka kinniisaa haa taanu ka halkaa itti jiru ka as jiru waan itti tolle waan itti tolle qaba. Ka halkaa jiru odoo as dhufe waan itti kanatti hin tolle qaba. Nata'aawan kullunaa nakuunu yadan waahidan. هدفنا كأننا نصب الماء في ماء في برميل واحد ونختلف. نحن ما نتكوكب حتى جتا ونت ككون نقش كان تقول تكنوك كان نقات نقول. أما السابعة تجنب الألقاب التي صنعت في غير قطرنا. هناك ألقاب والفوق ست ألقاب ما أنزل الله بها من سلطان، وقد يكون وراءها أمر سياسي لغرض ما، ولهذا نتدخل في حكم عليها، لا نتدخل في حكم ذلك. ألقاب الجرا أم بلاغ كيف والفتن الإنسان، هذا فلان وهذا فلان وهذا فلان ما قال وشيك. أم بكون إخواني يعني نحن لسنا بيننا، نحن لسنا إخوان مسلمين مسلم توتنت، لكن إخوان المسلمين كان تنظيم رسمي ولا تنظيم رسمي بيكنا كنا نجيرو نما ده بربادا نما مشو بربادا جماعة كل إخواني يعني ليش سياسة درنا جري كن دوليا بربادا طول نموا اتلفقوا باتني نمو بربادا هذا بيت حزب الفلاني بريكنا نجرب بين يرد كيف نشأت وماذا هو أهدافهم وماذا هذه، يحتاج إلى علم وبصيرة. تقسيمان أما بأنباجرت نكاس نجرت لماذا نجر الداء على بلدنا؟ هذا اللي أوصيكم والله نحن موحدين في صف واحد. فلان لا أنا ما أدري ما لي دعوة فيها، ما أعرف، أنا أعرف الأعمل فيها كدرس درسيسو كالكا فيجي درسيسو ما لنا فيها ما قلت حكمي. بلغ به الأمر حتى يكفر بعضهم بعضا. سنيميتي من لم يكفر هؤلاء فهو كافر، من لم يبدي هؤلاء فهو بدعة. أشبه قاعدة رسمية، قاعدة رسمية قلت برا من لقيتهم لقينا كان ربي من لم يكفر الفئة الفلانية فهو كافر، ومن لم يبدئ فهو بدئي. من أين جاءت لنا هذه القواعد الفقهية الرسمية الأصولية هذه؟ وضعت هكذا. لا ما لنا دخل فيها نحن. أمتك نول بين ولم بينه يو أنقطع أبان قطع رسالة تركبوا أنقطع أقطع في بعض ما في هذا الجانب. أنا أناقش في هذا نتناقش فيها في مثل هذه الأشياء نتناقش فيها والتنكت والناقش وان أن برا على الرانوتياء فلنسد بابها ونافذتها ونقيمت وفي الشاغلين كان نفسك يسرر. هذا الجهاد ينزل علينا بأشياء كثيرة جدا. أكلاتين قربولة فمن قارن فرقت كيد كيسا فرقت وان كاس على جنب تقول نرميها في زابلة الإيش في الزبالة. فلنحذر أن نخرج المسلم من دائرة الإسلام لأدنى سبب أو لاختلاف في الرأي، فلنكن حذرين في إخراج من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله ويصلي في قبلتنا ويصوم شهرنا ويأكل ذبيحتنا من دائرة الإسلام. قد يؤذر بالجهل وقد يؤذر بتأويله أو تقليده لعالم آخر، وهذا متسربة إلينا الآن من الخارج. هذا وبالله تعالى التوفيق. فما كان الصواب فمن الله، وما كان مني فمن الشيطان، وأستغفر الله منه ومن كل زلل، وأطلب منكم العفو فيما تجاوزت فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.